lola abbaaf ilmaati. Oromoo koo lammii koo onnee kiyya yaatiru akkamiree adaraa haalli jireenyaaf jiru dhufeen jira kunoo isin iyyaafachuu nageenya keessan baruu bakkuma jirtanitti nagaadha miti garuu nagaa maaltu jiraaf miti biyya dhugaan hin jirre akkamsin goote daraa waanjoon abbaa irree inni kaabaa inni kibbaa kan ba'aaf lixa keessaa dhiisaa maaltu sin galche lola abbaaf ilmaa keessa qilxuun osoo hin dadhabin simbirri wal dadhabdee erga jarri ofuma ishee wal loluu jalqabdee dachee keenya kan gogsee duruu ilkaan rirmaati keessa lixiinaa dhiisaa lolli gara kaabaa kun lola abbaaf ilmaati kan gaarii nuuf olteen beekne gochi ishee duruu ammeenya TPLF wayyaanee lachuu diina keenya diina kee fira kee adda baafadhu maal taate PPnis ilma isaaniiti isaanuma keessaa baate yoos Oromoo maaltu galchee ijaaratu dhangaa nyaate ija qabdan agartaa sammuu qabdan hubattaa dhiisi jennaan diddee maaliif dhaqxee gubatta ilaalchaan addastaanu isinaaf dhiiga kiyyaa warri Oromoo taatan raayyaan ittisa biyyaa du'a keessan hin fedhu jireenya keessan hin hawwaa ibiddatti maaf seentu maaliif taatuu gowwaa hayyuu kan kee tuffattee lugna ormaa dhageessaa inseenii didaa lola abbaaf ilmaa keessaa dachee keenya kan gogsee duruu ilkaan rirmaati lolli gara kaabaa kun lola abbaaf ilmaati Oromoon fedha saamiti bakka seenaan qabnetti lubbuu akka dhabdanii dhagaa sinittan himaa maal gochuu akka qabdanii duutanis seenaarraa akka argattaniif beenyaa Mustafaa Huseeniin godhadhaa fakkeenya hayyuu kan keessan dhagaa yeroo hundaa si waama hidhannoo keessan waliin wabootti makamaa abaa jabeessa waqtii abaleessa gashee facaasa lafee ishee bobeessa bakka jirtan mara daha barbadeessa yaa ilmaan Oromoo warra mafunyaanitti hidhattanii kaattanii matarayyasiif taankii meeshaa ormaa baattanii korma abbaan gaafa cabsee ollaatu ija jaamsaa na dhagaa al tokko waan siniif qabaa dhaamsaa gurra kee cuqqaallattaa utuu armeensi waamtuu bara gadheerra jirraa yeroo akka malee amtuu salphina akka kanaa Oromoon argeen beeku takkaa bara nafxanyummaan margee bara Oromummaa yakkaa kan dubbachuun isaayyuu garaa nama hammeessu bara ilmoo ajjeesanii aatireeffarra teessu bara sabboonummaan jibbamee sirni gadaa cabee bara Oromoon du'ee awwaalamuu dadhabee bara ol ka'ee mul'atee gochi abbaa irree bara heerri badee bara seerri hin jirre argees dhaga'een beeku an bara akka kanaa takkaa dur seeratti baqatamiti namni yoo godhe yakka kan ammaa garuu adda namaaf hin galu akkisaa kana jedhanii himuuf dubbiin nama rakkisaa nu imaal goonaaf miti waaqni dhugaaf faradu haqa keenyaa gaafatu nama yakkaan shakkame alkan gadi baasanii rasaasa waxalanii daandii gubbaatti gatu kan Oromoon qaba jedhu hayyuu beekaaf ogeessa maqaatti moggaasanii jedhanii shororkeessa meerree meeqatu bakkee jira hunduu mana hidhaa keessa yoo tolarreebanii caccabsanii dhaqatanii hidhu maaltu isaan gaafata yoo barbaadanii rasaasatti naqanii shanii ajjeefne jedhu kichuun akkan guddanneef ola deemaa aamanii haadhaaf abbaa biratti shamarran gudeedu fedhan qabeenya saamanii egaa dubbiin baay'ateef hin fe'amu arreetti yaa raayyaa ittisa biyyaa yaa humna addaa Oromiyaa kottaati makamaa qabsoo qeerroof qarreetti baddaa jaarsoo yaa laga gibbee walaa nyaattu maaltu nu dhibee walaa nyaattu maaltu nu dhibee shoolee yaa shimalattu shimalaana eego gombisee adawwee tantoo indi diinaa kottaa dhaamsaaf waamicha armee mootummaa kana oo ta'e hundeen salaafaadha nafxanyaan ijaarame Oromoon haqa qaba dhugaa yoomurra oola isintu kan waliitii walittiin dhukaasinaa kottaa waboo wajjiin lola biyya dhugaan hin jirre kan nagaan jiru eessatti malee waan galatan qabneef dhaxxaniin du'ina lola abbaaf ilmaa keessatti kanaafan isin waama sintuunaaf dhiiga kooti barreessaaf walaleessaan Damisoo Moosisaati jajjabeekoo jabaadhu bilisummaa gonfadhu gubee kutee darbatee gubee diinaa kammatee kaayyoo isaatiif wareeree bosona keessa jooree jajjabeekoo jabaadhu bilisummaa gonfadhu jajjabeekoo jabaadhu bilisummaa gonfadhu
Baba